Guddaa galatoomii egaa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed dhimma turizimii biyya keenyaa guddina turizimii fi akkasumas faayidaawwan turizimii irraa argamanii wal qabsiisanii mata duree kanarratti ibsa bal'aa miidiyaadhaaf kennanii jiru. Nus isarratti xiyyeeffachuudhaan keessumaa mata duree turizimii mootora diinagdee haaraa jedhu irratti dhimmoota garaagaraa kaasaa sinfaana turraa jechuudha. Egaa jalqaba irratti ministeerri muummee egaa Itoophiyaan damee turizimii irratti maaliif xiyyeeffatte isa jedhuu fi ibsaa fi deebii bal'aa kennaniiti kan jirani. Egaa akka addunyaatti yoo kan ilaallu ta'e guddinni turizimii akka addunyaatti maal fakkaataa kan jedhuu fi turizimiin akka addunyaatti diinagdee guddaa sochoosaati kan inni jiru. Waggaa waggaadhaan yoo kan ilaallu ta'e dameen turizimii diinagdee addunyaatiif doolaara tiriliyeena 12.6 addunyaaf gumaacha. Biyyoota tokko tokko immoo akka fakkeenyaatti fudhannee kan ilaallu yoo ta'e United States of America waggaatti damicharraa doolaara biiliyeena 200 biiliyeena 15 argatti. Akkasumallee biyya Spain kan ilaallu yoo ta'e doolaara biiliyeena 100 doolaara biiliyeena 7 argatti. Thailand doolaara biiliyeena 95 damicharraa akka argattudha odeeffannoon arganne kan mul'isu. Kana malee akka Afrikaatti illee yoo kan ilaallu ta'e biyyi Gibxi doolaara biiliyeena 14 hanga doolaara biiliyeena 15 waggaa waggaadhaan damee turizimii irraa galii guddaa argatti jechuudha. Akka fakkeenyaatti immoo mee keessumaa biyyoota yaa'iinsi turistii yookaan turistoonni waggaa waggaadhaan baay'inaan dhaqanii daawwatan kan ilaallu yoo ta'e fakkeenyaaf Awurooppaa keessaa Firaans waggaatti namoota miiliyoona 100.2tu gara Firaansi deemee daawwataa jechuudha. Gara biyya Laatin Ameerikaa yookaan Ameerikaa kibbaa keessaa biyya Meeksikoo kan ilaallu yoo ta'e waggaa waggaadhaan namoonni miiliyoonni 97 ta'an gara Meeksikoo dhaqanii daawwachuudhaan akkasumas galii biyyattii keessatti shoora olaanaa baataa jiraachuu damee turizimii ilaalla. Eeshiyaadhaan immoo Maaleeshiyaa kan fudhannu yoo ta'e namoonni miiliyoonni 39 hanga miiliyoona 40 ta'an waggaa waggaadhaan Maaleeshiyaa ni daawwatu. Biyya Morookoo akka fakkeenyaatti yoo fudhanne waggaa waggaadhaan namoonni miiliyoona 19 hanga miiliyoona 20 ta'an gara Morookoo dhaquudhaan ni daawwatu. As keessatti immoo galii guddaatu damichaan argamaa jechuudha. Keessumaa egaa Itoophiyaan jijjiiramaan asitti utubaawwan diinagdee gurguddoo shanan keessaa turizimii akka isa tokkootti filachuudhaan irratti hojjechaa jirti. Sababiin isaa addunyaan yeroo ammaa kana damee turizimiitiif xiyyeeffannoo addaa kennee galii guddaa irraa argataa jira. Waggaatti doolaara tiriliyeena 12 oliidha kan sochoosaa jiru dameen kuni. Kanaaf irratti hojjechuun murteessaadha waan ta'eef Itoophiyaanis turizimii babal'isuun dhimma jabaa akka ta'e irratti xiyyeeffachuudhaan hojii guddaatu hojjetamaa jira. Bu'aa turizimii irraa Itoophiyaan maal argatti isa jedhu yoo ilaalle fakkeenyaaf carraa hojii guddaatu uumama damee turizimii kanaanii jechuudha. Akka addunyaattis turizimiin carraa hojii dhibbeentaa 10.9 gumaachaa jira waan ta'eef gara biyya keenyatti wayita deebinu Itoophiyaan damee kanarraa carraa hojii bal'aa uumuu dandeessi. Carraa investimentii turistoonni biyyoota garaagaraa gara Itoophiyaa gaafa dhufan haala mijataa biyyattii ilaaluudhaan daawwachuun cinatti investi gochuudhaaf illee fedhii isaanii ni mul'isu jechuudha. Oomisha biyya keessaa beeksisuu biyya keessatti Itoophiyaan oomishtu sosochii jedhuun hojii baay'eetu hojjetamaa jira. Egaas keessatti biyya keessatti gaafa oomishni oomishamu immoo turistoonni gaafa biyyoota alaati gara Itoophiyaa dhufan oomishaalee Itoophiyaa argatanii bitatanii itti fayyadamu achumaanis ni beeksisu jechuudha. Inni biraan Itoophiyaan qabeenya uumamaan badhaatuudha. Kan ammoo gara maallaqaatti jijjiiruun dhimma yeroon gaafatudha jechuudha. Itoophiyaan maal qabdi? Qabeenya turizimiitiin maal fa'aa of keessaa qabdi isa jedhu yoo ilaalle gosoota biqilootaa 6,000 ol Itoophiyaa keessatti argamu. Kanneen biyyoota birootti hin argamnes biqiloonni hedduun Itoophiyaa keessatti argamu. Tarii qorichummaadhaaf illee warreen ooluu danda'anii bineensota biyyoota birootti hin argamne Itoophiyaa keessatti kan argamanii simbirroonni hedduunis gosoonni garaagaraa Itoophiyaa keessatti argamu. Haala qilleensaa baay'ee mijataa ta'e qabdi. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedis wayita damee turizimii irratti ibsa bal'aa taasisan Itoophiyaan qilleensa mijataa ta'e biyyoota kaan irraa kan adda ishee taasisu akka qabdudha kan isaan dubbatanii jechuudha. Bakkeewwan daawwatamanii hin quufamne hedduutu jiru. Isaan kanatti immoo sona dabaluudhaan turistoota harkisuuf hojii bal'aan hojjetamee jira. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa Itoophiyaan baroota jijjiiramaa asitti damee turizimii irratti xiyyeeffannoo addaa kennitee hojiin hojjechaa jirtu maal fakkaataa isa jedhu gabaabinaan isin biraan dhaqqabsiisnee jirra. Waan nu hordoftaniif guddaa galatooma.